Du'a daa'ima tanaatiin wal qabatee namootni musliima hin ta'in hedduun isaanii namoonni kiristaanaa keessattuu kan namoonni akka miishinaroota warrootni islaamummaa maqaa balleessuudhaaf socho'aa jiran Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam maqaa balleessuuf jedhaniitiin maal haasa'u daa'imattii tana ta waggaa torbatti gudeeddiin irratti raawwatame dhiisaa nabiyyiin keessanuu Aishaa irratti gudeeddii raawwatee jira daa'ima waggaa 6 irratti gudeeddii raawwatee jedhaniitiin nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaa balleessuuf jedhaniitiin socho'aa jiru. Yaa nama muslima taate kijiba nabiyyi irratti kijibame kana inshallah wajjin mormina ani ragaadhaan waan kana isiniif deebisaa isinillee waan kana nama muslimaa birootiifis namoota kiristaanaa biraanis gahaa kijiba ta'uu akka beekan taasisa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubartii kam wajjiinuu asgaddidoo madfarii yookaan ammoo gudeeddii waan jedhamu hin raawwanne. Eenyu wajjiinuu gudeeddii hin raawwanne. Ragaa tokkocha Qur'aanaa fi hadiisa irraa fidaniitiin mirkaneessuu hin danda'an. Kijiba haasaamu kuni. Lammaffaa Aishaa nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam haadha manaa isaaniiti. Haadha manaa isaanii ammoo maaliif walqunnamtii saalaa waliin geggeesse hin jedhamu. Waggaa meeqatti walqunnamtii saalaa wajjiin geggeesse ka jedhu ammoo waggaa 9 irraa olitti haadha manaa taateetiin biratti galte. Haadha manaa ammoo maaliif walqunnamtii saalaa wajjiin geggeesse namaan hin jedhamu. Haadha manaa isaa waan taateef jechuudha. Tokkoffaan kana. Lammaffaa nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam Aishaa waggaa 6tti miti ka fuudhan. Waggaa 9tti fuudhan. Maaliif waggaa 9tti fuudhanii isiin yeroo san daa'imaa miti jechuu dandeessanii? Akkasii miti. Akka saayinsiititti illee qilleensi haalli teessuma lafaa haalli qilleensaa akkaataa dubartiin takka heydii yookaan ammoo dhiiga marsaa laguu arguu irratti effektii ni qabaata. Kuni beekamaadha. Dubartiin gariin biyya qorraatitti waggaa 15-20 jalatti arguu dandeessi. Biyya ho'aatitti ammoo dubartiin garii waggaa meeqatti arguu dandeessi? Waggaa 8-9 waggaa 10-11 jidduu kana arguu dandeessi. Kanaaf akkaataa saayinsiititti illee akkaataa baayoloojikaalii akkaataa beekamaa ta'etti illee dubartiin takka waggaan isiin dhiiga heydii yookaan ammoo dhiiga marsaa laguu itti argitu waggaa kana wanti jedhu hin jiru. Aishaan ammoo mataa isiititti maal jettee dubbatti hadiisa sayya ta'e kana keessatti dubartiin takka izaa balagat aljaariyatu 9 siniina fahiya imra'a jetti. Dubartiin takka waggaa 9 yoo kan geettu ta'e isiin dubartiidha dubartii heerumaaf geessee jetti. Kanaaf Aishaan dubartii heerumaaf geesse turte. Osoo nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam hin fuudhin dura namni biraa isii kaadhimatee ture. Namni Jubeer ibn Mux'im jedhamu isii kaadhimatee ture. Osoo dubartoota biyya Arabaa keessatti yeroo san waggaa 9tti dubartiin kan hin geenye osoo ta'e silaa Jubeer ibn Mux'im namni jedhamu kun isii fuudhuudhaaf hin kaadhimatu ture jalqaba. Tokkoffaa kana. Lammaffaa Qureesh yookaan ammoo warroonni nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mormaa turan osoo Aishaa fuudhuun nabiyyi kun seeraan alaa yookaan waan sirrii hin taane waan faallaa osoo ka ta'u ta'e silaa waan nabiyyi ittiin morman waan nabiyyi ittiin maqaa balleessan waan nabiyyi ittiin arrabsan argatanii jiruu silaa. Garuu nabiyyiin Aishaa fuudhuun isaanii kun isaan biratti beekamaadha. Dubartoonni yeroo sanitti umrii sanitti heerumaaf gaanii jiru jechaan beekamaa waan ta'eef namni tokkochi illee hin mormine jechuudha. Kanaaf nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam Aishaa daa'ima xiqqoo miti ka fuudhanii dubartii heerumaaf geesse tadhiigni marsaa laguu itti dhufe dubartii akkanaa fuudhanii. Dubartii akkanaa fuudhuun sirrii miti namni jedhu ammoo evidentiaalii ragaa saayintifikaalii illee ta'e kallattii amantiitiin tiyooloojikaalii illee ta'e kallattii kamiinuu tiyooloojikaalii kallattii kamiinuu haa nutti dhufu ragaa isaa ni ilaallaafi jechuudha. Kanaaf nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam Aishaa dubartii heerumaaf geesse fuudhan malee daa'ima xiqqoo hin fuune. Kijibni nabiyyi irratti haasaamu kijiba ta'uu maqaa balleessuu isaaniitiif jedhameeti waan dalagame ta'uu beektaniitiin kijiba kanarraa akka deebitan isiniin jedha. Nama nabiyyii dhugaa kana Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyii dhugaa addunyaa tanaaf ibsan nabiyyii dhugaan dhaabatanii addunyaa tanallee dhugaadhaan bareechisan nabiyyii akkanaa kana nama hordofu rabbi anaaf isinillee hataa isiniin jedha. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.